Baay'een akka cirrachaa, guddaan akka tulluu. Eeyyen. Baay'een akka cirrachaa, guddaan akka tulluu, bal'aan akka galaanaa warri uumaan bulu. Qaroominaan saaqee kan urjii lakkaa'u, falaasamaan dursee rakkoo fala kaa'u. Warra seenaan dilbii kan hin qabne maqaa, hortee ilmaan Kush gurraacha Afrikaa. Eeyyen. Warra seenaan dilbii kan hin qabne maqaa, hortee ilmaan Kush gurraacha Afrikaa. Booranaaf Baareenturraa kan baay'ise Waaqni, Walaabuu kan burqe Oromoodha inni. Warra tolchee hubate seera uumaaf dachee, warra gadaa kalaqee addunyaaf gumaache. Haala yeroo ilaaltee salphoon salphaa nu seetus hin komannu biraa Oromoon guddaadha. Duris akkas ture, har'as akkas jira. Eeyyen. Warra Gibee gamaa sanyii warra mootii, Oromummaa walitti qabna isin haadhoo kooti. Eegee har'aan nu ga'ee nuuf qoodee nagaasaa, kan wal nu agarsiiseef Waaqaaf galatasaa. Yoo Jimmaan dhaquuf kaate fardaaf gaangoo yaabbadhu, bunni maal akka taate warra Gaaroo gaafadhu. Kan argeen irra taa'e kan argeen irra taa'e san daaboodha, foolii bunaatu natti urgaa'e Aggaaroodha jedha geeraraan gallutti geerara. Bakki argama bunaa eessa jettanii warri gaafattan qoradhaa seenaa, Jimma Abbaa Jifaar ganda Coocee Kattaa galmee seenaat hima. Oromiyaa dachee badhaatuu kan bareedinni ishee nama hawwatu, warra yoo bishaan jedhan aannan hiixatu namaa, kan ofirra dabarsee namaaf laatu dhangaa, warra nama jaallannaan of hin ilaallanne, warra xiiqii arginaan lubbuu isaan jaallanne. Qaccee kafana koo sanyii warra mootii, Oromummaa walitti qabna isin haadhoo kooti. Jechoonni kee dammaa, yaadni kee sirrii ture, maal gurbaa dursitee nagaa nu gaafatture jettanii akka gungumtan hin beeka keessoo keessanitti. Waa'ee Oromoo haasa'an aadaa Oromoo dagadhaa, maaliif, akkamitti? Gamtokkee qaama koo Rabbi eebbisee naaf kenne, arjaadhaaf qulqulluu hamaa yaadu hin beekne, gootota ilmaan Maccaa sanyii Daagaa Doolee, ittan dhufan malee nagaa isin gaafachuu wallaahi hin dagadhu. Eeyyen. Eeyyen. Gaaf tokko Miniliktuu tuffatamuu isaa aaree Abbaa Jifaariin godoo xiqqoo balballi isaa gabaabaa ijaaree yaame. Naaf gugguufe jedhee qorqalbii isaa cabsuufi naaf gugguufe jedhee olaantummaa isaa ibsachuuf. Abbaan gootichi guddaan Abbaan Jifaarii dubbiin isaa galtee fi lakkii jedhee dide. Kabajamaan Abbaa Jifaar hayyuu guddaanii fuula isaa alatti galagalchee Minilikitti ol seene dugdaan. Eeyyeen. Egaa akkas kunoo, eeyyee, yoo gootummaas yoo gamnummaas warri Jimmaa hangafa. Kan warri Jimmaa hin beekne jibbaaf hammeenya yaadu qofa. Eeyyeen. Egaa bu'aa ba'ii jiruuf jireenya biyya ormaa dandeessanii waamtanii waliif awwaattanii yommuu itti galma tokkotti wal geessan diinota keenyaaf mataa dhukkubbiidha. Saba keenyaaf gammachuu, nuuf ammoo kaayyoodha. Eeyyeen. Eeyyeen. Saba keenyaaf gammachuu, nuuf ammoo kaayyoodha. Eeyyen. Biqiltuuwwan Jimmaa eebbifamtuu biyyaa, hortee ayyuuwwanii sanyii Ustaaz Raayyaa. Ishoo kunoo akkanaan waliin yaafattanii. Ishoo kunoo akkanaan waliin yaafattanii yeroo gammachuuf gaddaa waliif dirmachuu wayya. Diyaaspooraa. Yaa diyaaspooraa, lakkii wal quba qabaadhu. Gamtaa ijaarradhu. Faayidaa gamtaan qabu waldaa Afoosha Shanan Gibee gaafadhu. Jenneetu geerarra warri mootii Shanan Gibee, warra Jimmaa, warra Gommaaf Gumaa, warra Limmuuf Geeraa, namni qalbii qabu waan guddaa barata isinirraa. Eeyyen. Eeyyen. Jirbiin waliitee arba hiitii, gooddaan wal qabattee laga ceetii, madda dubbii dhugaa mammaaksa Oromooti. Kan mammaakameefis jibba qofummaati. Abdii boriif iftaanii utubaa koo har'aa, jaalalatu isiniif badda onnee koo irraa. Egaa jara keenyaa, anaaf Oromoo jechuun Wallaggaan qofaa miti. Gujiidhaaf Boorannis ilmaan dhiiga kooti. Hararge, Arsii, Baale, Jimma, Iluu Abbaa Booris, qabeenyaan ittiin boonu warqee naaf caalu boris. Matakkalii, Shawaa, Raayyaas ta'u Walloo, Waaqni nu badhaasnaan malee Oromiyaa bal'oo. Godinni itti dhalanne garaagara ta'uun rakkoo nurratti uumu fira keenya inni daangaa keenya bal'isee saba keenya baay'ise Rabbi guddaan haa galatoomu, haa galatoomu jedha. Eeyyen, Waaqni jara keenya gama maraan nu uumeera tolchee. Oromiyaa nuuf kennee eebbifamtuu dachee, nus Oromoo godhee nu uumee warra Gadaa kalaqee addunyaaf gumaache. Hortee ilma hangafaa simboo gaanfa Afrikaa, annisaadhaaf chaarjii warra Awurooppaa warra Ameerikaa. Sanyii Abbabaa Biqilaafaa warra fiigee addunyaatti Afrikaa beeksisu. Hortee Abdiisaa Aagaa warra gootummaan lolee baandaa diinaa buqqisu. Sanyii Aliyyii Cirrii warra dhoombiriin xiyyaara buusu. Eeyyen, sanyii Elemoo Qilxuu warra dhukaasee diina rifaasisu. Eeyyen, sanyii Huseen Abbaa Bulguu warra diinaaf hin jilbeenfanne, warra camadee qotee xaafii adii nyaachisu, warra loon horsiisee itittuu hobaasu. Eeyyen, kan alagaa nutti hin boonuuf gama ofiitti harkisu. Eeyyen, nuti Oromoodha! Seenaa dhugaa dubbachuun namarraa hin harkisu. Galatoomaa.